Warra mucaa amma maraatu fiddan makiinaadhaan hin fayyiti. Yaaddeena mucaa maraatu wayii tokko argeen ture achi ilaa kan qabaan dadhabe sana. Hin fayyiti naan jedhe gooftaan. Mattuurraa fidanii. Qabaa. Qabaa. Warri mattuurraa fiddan kottaa. Warri mucaa maraatoo na fiddan kottaan jedhe. Yoom akkas taate? Gaafa jimaata galgala halkan keessaa qidaamee barii jechuudha. Labadia bas, andara labadia. Jilbeenfadhaa araara kadhadhaa. Warri kaan Jaamaa banaa tambarqaq. Du'aa kaasaa gooftaan jaalalaa hundarra caalaa. Birriin sirratti nyaatame akka mucaan kun mucaa ishee gattee deemtuuf. Hamma irraatti maraattee wallaaltee mucaa ishee hin beektu abbaa manaa hin beektu. Sa'aatii kanaa jalqabdee sammuutti adeemtu. Harki araara kee inni mismaarri keessa ba'e sun haa dhufuuf. Buleettii kana maa guddatti, maa nama taati, maa uffatti, maa bareeddi, maa caalti, maa nyaatti, maatti tola jedhanii qarshii amma kana baasanii nama afur gidduutti irratti kan daggaman. Ammaa jalqabee feeshaleesseera humna dhiiga Yesuusiini. Cimsi cimsi humna dhiiga Yesuusiini. Paralaayiz si godheera humna kee. Sirratti na dibeera gooftaa Yesuus Kiristoos. Maqaa keef galata gasheera gooftaa koo. Thank you Holy Ghost. Thank you Father. Thank you, thank you Waaqa dinqii. Ol kaasaa. You are free. You are free. You are free. Kenni bishaan. You are free. Hoo dhugi. Dhugi bishaan kana. Hoo dhugi. Beerre iyyuu kan danda'u, beerre foorcuu kan danda'u. Kottu gara koo. Ta'u maqaan kee? Hiwat. Hiwat. Hiwat Taariku. Fidi mucaa ishee. Kan eenyuti mucaan? Kan koo. Kun maal keeti? Abbaa manaa koo. Eh? Abbaa manaa koo. Isheen kunoo? Haadha manaa abbootii isaa. Haadha manaa abbootii. Abbaa manaa kootiiti. Isheenoo? Aakistii kooti. Aakistii koo. Adaadaa koo. Isaan kunoo? Abbaa koo. Ulfina isaa jilbeenfanna Yesuusiif. nama yaadatu tulluun duraan dhaabatu. Kunoo takkas gooftaani yommuu nama yaadatu tulluun duraan dhaabatu. Kunoo akkas gooftaani yommuu nama yaadatu tulluun duraan dhaabatu. Kunoo takkas gooftaani yommuu nama gargaaru tulluun duraan dhaabatu. Kunoo akkas gooftaani yommuu nama yaadatu tulluun duraan dhaabatu. Garummaan kan keena qubsaa ormattiin baruu danda'e akkamittan si daagadha Yesuus si to'aa danaan naga'e. Garummaan kan keena qubsaa ormattiin baruu danda'e akkamittan si daagadha si to'aa danaan naga'e. Naami'eeffachiiftee jireenya sinna shaakalsiise. Anis jaalladheen garaa koo sirrattaan gadhiise. Ammas ammas dhimmeensi yaadam si malee oleen bulu. Gargaaraa koo baraa rakkinaa fuula kee wallaalu. Gaarummaan kan keena qubsaa ormattiin baruu danda'e akkamittan si daagadha si to'aa danaan naga'e. Gaarummaan kan keena qubsaa Yesuus ormattiin baruu danda'e akkamittan si daagadha si to'aa danaan naga'e. Attamiin jaallattere karra koo karra xinnaa. Olmaatii anaaf oolte keessa kootii finiinaa. Lakkaa'ee Maaddu meen sodaatin. fixu keteelannoo danuu danuu. Harka keen hojjetame yeroon koo sunuu sunu. Mee attamiin jaallatte jedhaa Yesuusiin. Attamiin jaallattere karra koo karra xinnaa. Olmaatii anaaf oolte keessa kootii finiina. Lakkaa'ee meen fixu kitilaydha. Lakkaa'ee meen fixu keteelannoo danuu danuu. Harka keen hojjetame jedha harka mirgaa halkaasaati. Harka keen hojjetame yeroon koo sunuu kunu. Dhugaa koo jedha Yesuusiin. Dhugaa koo dhugaa hin duuneef hin banne. Duudhaa koo goota dhalootaaf of kenne. Eessa kee jaajadhee tan eessa kee dhiisaa. Michuu koo harrayyuu na tuttuuqa hundumtisaa. Garaa koo na dodobbisaa. Garaa koo na dodobbisaa. Garaa koo na dodobbisaa. Garaa koo na dodobbisaa. Garaa koo. Mee harka kee mirgaa ol kaasii abbaa hojii kanaaf. Jalqaba koo na yaadadha. Akkamittan sirraanfadha. Seenaa guddaatu nu gidduu jira. Barbaadamuu kootu si bira. Seenaa guddaatu nu gidduu jira. Barbaadamu jalqaba koo jalqaba koo na yaadadha. Akkamittan sirraanfadha. Seenaa guddaatu nu gidduu jira. Barbaadamuu kootu si bira. Seenaa guddaatu nu gidduu jira. Haleluuyaa. Barbaadamuu kootu si bira. Ilillee Waaqayyoof ta'a ulfaadhaa. Ammuma achii kaatee dhuftanii mattuurraa. Sirriin turre har'a guyyaa sadaffaatti as geenye. Har'a guyyaa sadaffaatti Eeyyee. karaan sirrii waan hin taaneef. Eeyyee. Ilillee fidaame. Abbaadha. Maal keeti? Abbaa koo. Innoo. Abbaa manaa koo. 1. Isheen kunoo. Obboleettii kooti. Atoo diimtuudha. Ishee maaltu gurraachis? Isheen kunoo. Isheen kunoo. Adaadaa kee. Timarmi. Isheen kunoo. Obboleettii isaati. Timarmi. Kottu. Ni bareedaa si fakkaatu kunoo. Obboleessa kooti. Waan citee sitti anatu beeka. Waan citee sitti Gooftaa guyyaa rakkoo gaaddisa boqonnaa waan citee sitti hafeef anatu beeka. Waan citee sitti hafeef anatu beeka. Itti kennaa mucaa amma. Fudhadhu mucaa kee. Waan citee sitti hafeef Dhungadhu. anatu beeka. Erga guyyaa meeqaati mucaa kee hin baane? Nan baadha malee waan inni maama gaafanni naan jedhu jalaan hawwaadhu. Hin beektu. Ammoo Amma beeka. Beeka. amma beektu. Eeyyee. Dhungadhu. Eeyyuu maqaan isaa? Abdii Naggaa. Abdii Naggaa. Ilillee Waaqayyoof. Taa'i mucaa. Dhaqa abbaa manaatis bira. Nama sila qabaan sansalatii hidhaan namni meeqa hin dandeenye libsuu ijaatti inni nu gidduutti hiikuu maqaan isaa goota beekamaa Yesuus. Maqaan koo Taarikuu Guddataan jedhama. Mattuurraan dhufe. Mucaa kooti. Dursee dhufee ture. As ga'een dhaga'e xinnoo sammuu seetuu rakkina godhate. Achi jarree wajjiniin rakkachaa turaniitiyyuu dhufanii dhufani. Naggaan jedhama magaalaa Mattuurraan dhufe haadha warraa kooti. Guyyaa gaafa qidaamee ganama hirribumatti dhiiseen deeme gaafa manatti deebi'u waan jirtu bilbila bilbilteetiyyuu ofuma seetii chaawoo chaawoo sagalee naan jedhu naan jettee sana booda firootuma ishee obboloota isheetti dawwalteetiyyuu nagaatti nagaatti gaafa jettu hundumtuu walii dawwallee barbaacha jala lafa jalqabnu deemsa sa'aatii tokko wayii miillaan adeemteetti sana booddee deemnee finnee manatti gashinee hin kadhatamee fi gaafa kadhatamuu fi iyyeetu keessaa ba'ee nagaa taate sana booda gaafa takka jettu ammas gara galgalaa irratti deebi'ee ammas hin kadhatamee fi inuma iyyaa hambaa qidaamee akkasitti toltee sanbata akkasitti toltee wixata sa'aatii torbarra fuunee baane jechuudha. Wixata sa'aatii torbatti fuunee baane magaalaa Jimmaa bullee kaleessa immoo daandiin cufaadha waan jedhamee fi dhaggeeffachaa amma baanee naannoo sa'aatii 12 Tulluu Boolloo naannoo Tulluu Boolloo gaafa geenyu rakkoo jirannaan ofirra deebinee gara Walisoo bullee har'a immoo dhufnee addana geenye jechuudha. Objeektii jechuuf nama rakkisa xiqqoo xiqqoo darbitee darbitee bakka akshinii isheen agarsiistu wanti isheen dubbattu wanti tokko tokko baay'ee nama gaddisiisa. Namoonnis waldoonnis kadhachaafii jiru isheenis tajaajiltuudha. Isheenis immoo tajaajiltii akka isheen kadhattuuf duukaa na duukaa deemtu malee jennaan isheenis kadhachaaf hin deeme kan jedhuudhaan namoota daballee finnee dhufnee of beekte jechuudhaaf nama rakkisa. Ish Taaddalash Tafarraan jedhama. Wanti isheen gaafa qidaamee qabamte kanaa kaastee argisiistu amala isheerraan baay'ee adda. Kanaan dura isheen baay'ee callisti haasa'e yoo jedhan iyyuu giddiidhaan haasofti. Amma garuu akshinii isheen argisiistu wantoota isheen dubbattu sibirnaa isheen ala jechuun amala isheerraa baay'ee kan fagaateedha. Of barteetti aluma jennuyyuu kaleessaa ganamaa kaastee garuu tasuma yoo of hin beektu sadarkaa jechuu amma danda'amutti baay'ee xuruun turre haalli ishee. Yaa anis tajaajiltuudha. Gaafaan kadhadhu na dhiiseeraa itti mataa ishee nan qabaa garaa kofaatti gaafan kadhu dhiiseeraa itti takka jetti ammas na dhukkubee jetti. Haala kanaan dhugaadha baay'ee waan gatii baay'ee nu kaffalchiisu wayiin se'aa ture malee waanuma manatti fayyitu iyyuu hin seene. Waaqayyo garuu dinqii godheera, galanni isaaf haa ta'u. Jechuun bakka maraatuu jechuun danda'ama guutummaa guutuutti. Ofii isheen beektu, wanta gootu hin beektu, waan haasoftu hin beektu. Mucaa daa'imaa amma sila qabdee dhungataa turte battal tokko inni gadi ba'ee tureedha. Kutaa siree ciisichaatu jiru jechuudha. Si'a lama wayii darbattee kuffisteetti. Waaqayyo tolche malee mucaa jechuudha. Si'a lama wayii darbattee kuffisteetti. Mucaan hangafti isa kanaa immoo asmanuma obboleessa isheetti dhiisnee dhufne, amma konkolaataarraa bukkee jaratti kenninee dhufne, sadarkaa hudhuurra geesseetti mucaa sana fa'aa akkas fa'aa gochaa turte. Anaa fi adaadaa ishee fa'aatu dhowwaa ture. Waan akkasii akkasii argisiiste. Amala ishee kanaan duraatiin immoo ijoolleedhuma ormaatiif baay'ee nyuetti, ijoollee rukuttu amala isheetiin. Garuu wanti isheen gochaa turte hundumtuu hojiidhuma nama sammuu hin qabneeti, maraatteetti jechuuf hin danda'ama guutummaa guutuutti. Namoota gafaaffa'een dhufaa ture gara kanaan jechuun akka fagoodhaa dhufne, akka baay'ee rakkataa jirru, akka isheedhaaf kadhatamuun illee warra keessummeessanutti ni himaa itti naaf himanu kan jedhu nasiin utuun dhufaa jiru. Isaan immoo mucaa ishee amma makiinaarraa buustan ishee maraatu achi as naa fidaa jennaaniin iyyuu zooree achiin deeme. Yaa Waaqayyo akka inni fayyisuun irgixanyaan ture gaafa isaan waamanuu, yaa Waaqayyo gaa itti dubbannaan malee akka hin waamne beeka namni dibataa tokko. Erga waamanii booda garuu gaafa achi baanee jennu akka isheen fayyitu irgixanyaan ture. Ishi, maqaan koo Hiiwat Taarikuun jedhama. Kan hin dhufee Mattuu, ganda duwwaa sadiirraan dhufee, xeenaa saayinsii. Tole, maal taatee, maal gochaa akka turte ni beektaa? Hin beeku. Mee waa'ee kee erga gaafa qidaameetii kaastee obboleettiin kun of hin beektu, dhala ishee hudhaa turte, gocha akkasii gochaa turte jedhanii yeroo amma dubbatan dhagaa oolteetta. Meerree yeroo gocha kana gochaa turte yookiin waan akkasii hojjechaa turte of ni beektaa? Wanti sitti darbatamu maaltu ture, wanti sitti dhaga'amu? Hin beekun ture. Mataa koo na dhukkuba, darbii darbee garaa koo na dhukkuba. Kana ture, waan hin gochaa ture hin beeku. Waan hojjechaa turte hin beektu. Eeyyee. Yeroo as dhufte immoo ni beektaa? Addana dhufuu kee ni beektaa? Beeka, argeera. Amma amma erga fayyitee of beekte moo duroo yeroo utuu as hin dhufin duroo of beekte? Ergiin naa kadhatame booddee. Erga sii kadhatame booddee of barte jechuudha. Eeyyee. Tole, yeroo konkolaataadhaan si fuudhanii ka'anii eessa akka deemtu, eessa akka dhaqaa jirtu ni beektaa? Hin beeku. Iddoo bulaa turtes, iddoo itti goraa turtes ni beektaa? Hin beeku. Tole, ijoollee meeqa qabdaati? 2. Ijoollee kee lamman isaanii sana beektaa? Gargaaraa turte, akka kee yeroo duraatti tajaajilaa turte ijoollee kee sana? Lakki, nan darbadha. Sabni Waaqayyo harka keessa walitti buusaati mee Waaqayyoof galata dhiyeessaa. Akka koo kan dhiphattanii, baay'ee rakkina keessa jirtanu, iddoo kana dhuftanii akka bilisa baatanu isinii dhaama. Waaqayyo asittiin hojjeta.